Wanni summii yoo dhuyitee jiraatte Rabbi si haa fayyisu. Kan jiraachuu hin dandeenye hin beektaa jedha. Kanaafuu siif hin du'ame siif Akkuma argaa jirtan summii dhugee jechuu jirti. Summii dhugee Hayilamaariyaam hospitaal maarree hin beekun Adaamaarraa kiiloomeetira meeqa akka fagaatu hin beekuni achi jiratti. Ana onneetu takka bakakkaan baqaqsite mudhiitu kuttee anguuna cabsite. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yooyyaa harka fuunee daawwattoota hordoftoota keenya akkam nagaa keessanii fayyaadha jirtanii isinii jechaa dhufne deebinee jira alaan tana. Maal qabatee nu dhufte jechuun keessan oolamu. Kan inni qabadhee isinii dhufe egaa alhamdulillahi micoo jazbaa dhamaatu san harkaa bahu kiyyaaf alhamdulillahi jecha. Mee micoo sanii narra bilbiltee hogguu duraa wayiin si godha jettee yaadii gootee nama islaamaatii nama salaatu nama qura'aana rabbii qara'u. Wanni akkasii sun waan an gootu maaliif kun amantii tiyya jechuuf sin jedhe maaliif amma dhugaa jirtu wanni takka siiri jinni maal maal jettuuni narratti hin hojjettu maaliif rabbiin jala narratti hin dalaysisu kana isin yaalii godhuu kaatee rabbiin ammoo narratti hin hojjechiisne narratti illee hojjetamu hin ta'etu kanaafuu mucoo san bilbiltee cinqii na godhaa jirti bilbiltee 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 isinillee biloo godha bilbila biraa jijjiirtee bilbiltii ammaan tana gushan tana bilbiltee eeguma ammaan tana baree tana kanaafuu mee wanni isiin haajamtee maal akka haajamtee maal akka rakkattee bilbillee isini gaafanna jennee kaanee mee waan isiin jettuu fi kana waliin ilaalla waan isiin jettu waliin ilaalla maal akka nurraa barbaaddu fi maaliif akka nu cinqaa jirtu irra bilbillee hubanna saniifuu hanga dhuma sagantaa keenya nu faana turaa isin jenna let's go. Rabbiin kaasisinii udhiis irra wayya. Osoo kaasuu baattee irra wayya. Maaliif? Maaliif maal abbaa isii akka barbaaddu narra? የደወሉላቸው ደንበኛ ስልክ አይመልስም። Silkiin hin kaastu jetti. Yaanni namoonni biyya alaa jirtan warreen biyya alaa teessanii daawwatu jirtan birrii tan. Dhugaa rabbi tan namoonni akka kiyya biyya sanarraa turtan jirtan. Akka namoonni akka kiyya biyya sanarraa turtan jirtan. Kaastee jirti kaastee. Hello? Akkam nagaa jirtu fayyaa keessan? Akkam jirtu? Jirra maal maa bilbila mataan rukutta? Lamaatiin kaasanii. Eh? Lamaatiin kaasanii. Hin kaasu bilbila kee guutuu block jala jira baramaa beekaa si bilbila maal barbaada bilbila 50 meeqaan nama daawwata? Maaliif na gattee deemta? Eh? Maaliif na gattee deemta? Afaanuma guutuun illee kana taasisaa mujrima. Higaa? Maal jechuudha? Aboo usme. Ati silaa ani nama jetteetuma silaa mana nara dawwalu jirta? Na dhukkubaara bara. Eh? Na dhukkubaara. Rabbi isaa fayyisu siree si dhukkube anaa si dhukkubse rabbi si dhukkubse rabbi hin gadi waa'ee kanadhu. Na gattee deemta. Aboo asi gatee deemu si dhukkuba isin maal taate muudii maa qabatta? Maaliif mudii qabadha? Kan mudii qabadhu kan jiraamu. Wallahi qofla qabdaa qabatti. Qoy ati maal isa narra madda balchee qoy. Maal jechuudha akkas jechuun? Qoy wannummaan ati narraa barbaaddu maali? Waan inni sirraa barbaadu maal beekta yaadadha. Awanuma dhuftee baratte. Maal jechuudha? Laa dhagaye ani arra booda dhagee booda hin siima. Waan jette sanis akkasuma bakka hin gaatte takka jedhe. Ani bara kaniin akka filmii sirra dalagee akka ati fakkeenyaaf na jaalattu fakkeenyaaf hawaasni hin dhageenye daawwattoonni kan jallee hin dhageenye beektaa hawaasaaf illee viidiyoo waraabne akkaan itti sarkaa ta'e jechuudha. Akka nama si jaalachuu fakkeessee bakka meeqa si geessee bakka meeqa si affeeree bakka meeqa si godhee hatta uffata beeloo aruuzaa boru si kaa jedhee si shawwadanii beektan. Laa sammuun xiyyaatii ta'e sammuun xiyyaatii ta'e agarsiisa akka dafa godha. Kanaafuu wanta kana barbaadin amma booda narratti bilbila kiyya irra harka kaa'ina. Tokkoffaa isaa 24 hojjetannaa jira waan jira. Eh? Eh? Waan jira lama baala. Maal du'aa jira? Duuba maal si godha rabbi si kadhadha laala akka fayyuutu rabbi si kadhadha tokko yoo na jala hafte sanuu. Yoo na jala hafte qofa yoo na jala hafne immoo eenyu waan na godhu sin jedhe na jala. Eh? Bas hin jee jira waa tokko narra sin barbaadin natti isin bilbiliin harkaa deebii sin danda'u natti hin dawwalin bilbila keetii amma booda una biloo pilaasii jalaan kaachaa maal akka narraa barbaaddu waan takka sinirraa barbaadin ani waan takka narraa barbaaddu bakka biraa nama birarraa barbaadin deemi. Ati lubbuu xiyyaara rakkina sabdaa du'uu kiyyatti si gammachiisa. Isiin maal taate eeysaan amma dabamte qoy ati eeysaan amma dabamte qoy hayyi. Sumayya sitti maddalamne baay'ee dhugaadhaan. Eh? Dhugaadhaan hin godhatee dhufe malee ani sumayya sitti maddalamne. Jaalata dhagaye jaalalti ni kufaa kan jaalatu itti fufa jedhan. Kanaafuu jaalalti ni ka jaalatu ni kufa kufaatuma deema jechuudha. Du'aa kunis maal ta'a? Kammoo jaalalti kan jaalatu jaalalti immoo itti fufti haala kana namni addunyaa guutuurra namni dhaabatee waa qonnee namni duubaan akkasumas uumamaa deema. Kanaafuu Akka namni siif ta'u barbaaddaare. Kana isin hin jenneen. Kana jechuun kiyya akkas osoo hin taane dhiira biraatis barbaaddee harkatte yoo harkatte heerumtee heerumuu dandeessa. Anaa wajjin mataa na uwwisin mataas ofiif isin hin nyaatin. Yoo akka dhiiraa ammaa dhiirri guute bar namni kan jaalate waliin jiraachuu sababa qabuuf malee. Ayila. Qoy ka jaalatte hojii jiraatu sin jaaladhu mirgan qabu sin jaaladhu kalaa kan jaalalum sanuu hin beeku haadha ishee gaafatu. Anaa samidhe jaalalum sanuu. Jaalalum sanuu anaa samidhe. Jaalalum sanuu anaa samidhe. Jaalalum sanuu anaa samidhe. Akkasitti qoosin qoosa akkasitti. Qoosaa maali qoos maal lafa rige qoos maal lafa rige. Qoy ani duu. Yaa obboleessoo laal kanaa ka jiraattu laal dhaggeeffadhu dhagee waan siima feetu du'i feetu jiraadhu anaaf jechaa miti kan jiraattu anaaf jechaa miti kan duutu yoo jiraatte mataa ofiif keetiif jiraatta yoo duutus mataa keetiif jiraatta lubbuuf miti. Ani garuu siif jecha jiraachaa jira ta'e kan si beekuu qabda. Na dhaga'i godhatte waan godhattus waan nana godhuudhaaf yaalii gootu ni beekta osoo an akkasii si qabadhee ani akkasii siistama si godhee sirraa si jalaa deemuu baadhe ati kaayyoon kan kee akkasumatti itti fufa ture waan biraa waan ati gararraa irraa raawwachuudha. Garuu anaatu dafee maaliif si duraan rakkoo cimaa kana caalu keessa ture waan beekuuf siistama akka itti nama laafaan hunda waan hin fixee jiruuf shira sanis hojjedhe garuu shirri kun yoon shirri kun shira badaa ta'e asumaanuu dhiifamaan jaa garuu ammoo ati narraa dhaabbadhu arra booda nan beeytu sin beeku gara sooshaal miidiyaatiin viidiyoo waraabaa si bilbilanii waan jettu jii waan jettuun jecha dhumaa arra booda silkii seelaan kaasan. Hospitaala jiraadhu bakka beekte jiraadhu ee dhugaadha yakka si dhukkubu jiru. Naayinta jirra si dhukkubu jira waaqni si haa fayyisu Allah ta'ala. Nama qofaa miti magaalonni keessatti galeessu. Oromoo obboleessi. Obboleettiiti jala jala hafi na jala hafi hafi na jala wanni na barbaadu maali? Ayi. Qoy akkamitti dhukkube garuu summii dhuyi deemu maaliif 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 maal maal ta'e? Haa? Haa? Maal jechuu qaba? Bakka barakinaan dhugaa dhugummaan barakinaa dhufe waanuma deemtee abdii kutadhee kun jira. Qoy miti yoo duba deemu fakkeenyaaf akkam ta'u deemta qoy. Ani bar haadha warraa qaba anaaf jecha akkamitti summii dhuute yaaddu sammuun keessa hin dalagu. Haa? Ani bar haadha warraa qaba mucoo amma dhagaye siima. Amma dhagaye si dhagaye amma siima. Wanni summii yoo duutee jiraatte rabbi si haa fayyisu dawaa garagaraa deemi mana hakimaa garagaraa deemi okay ani immoo ani dhagaye. Baatanii mana yaalaatiin na deemuu baatanii gara ogeeyyii nan du'a ture. Kana jechuun immoo siif deemuu qabda kun. Kana Haasaan sii kafalamu fi namummaan sii galuu didee jaalala sii galuu didee to'ata kan hodhata malee haasaan kun hundi haasaan lubbuu kan sii kafalamaa jiru siif. Agas kan hin dadhabaa ture si godhe. Isin du'aa si haa gammachiisu ammas taanaan silaalee kan jiraachuu hin dandeenye hin beektaa ture. Kanaafuu siif hin du'ame siif gammachuu sii kenna taanaan siif nagaa sii kenna taanaan du'eetiin onni maqaa na dhabdee ta'e eeggataa abshir rakkoon qabu. Silaa nama sitti hin fakkaadhuuni. Ajaa'iba miti lubbuun biyya baatutti akkuma hindaaqqootti lakkooftaa hindaaqqoo iyyuu gatii qaba. Obboleettii maal si haa godhu? Maal akkan si godhu feeta kun? Namni godhuun siin jedhe na wajjin ta'u na jaalladhu na wajjin jiraadhu. Tokko dhaggeeffadhu dhagahi siitiin himanii. An dhagahi ati wanni ati barbaaddu ati wanni ati barbaaddu waan biraa wan ana intala dubartii takka itti taphadhe akkaan ittiin gartee shira garagaraa irra yaadu hin barbaadu. Zabana ammaan tanaa namni yaa birriif jecha yaa wahiif jecha dubartii takka jaalatee yaa isii tun bareeddee bareedinaa jecha jaalatee isii san qofa yeroo itti dabarsee gaafa fuudhuu barbaade takartoona keessaa dhoosee fuudhuu barbaada. Ani san hunda waan hin barbaanneef sittiis dhiyaachuu hin barbaadin. Okay? Kun siif galaa? Inni gadi qoosaa jalqabdee tachi qoosaadha jireenya naa galee bara damma qoosa lubbuu namaatiin jecha silaa Way kan nan jedhu wan na dhagahi ture wanni nan siin jedhu siin galu wan way wanti nan siin jedhu siin galu naan galu. Maal jechuu? Sababa naan galleef dhabdii galee ati waan hundinuu siin jedhaa xiqqoo akkamiin maaliin siin jedhu galee beekaa? Hagana dhukkubsadhaa kanaan maaliin keessatti hin jiran galee beekaa? Dhagahi ammas dhagahi sii mani maali dhaggeeffadhu dhaggeeffadhu amma dhaggeeffadhu okay ani sababaa keetii fi sababaa waa meeqaa rakkoo meeqaatti keessa haadha warraa kiyyaa wajjin wal dhabee haadha warraa kiyyallee dhabee gana diibuma isaa rakkoo biraa keessa seene haarayatti haadha warraa kiyya dhabee ganaa bultii ganaa fakkeenyaaf ifuma kanaa utubuudhaaf yaalii godhaa jira yeroo kanatti ani bitittiin ta'ee jira hiifuu ganaa amma jireenyuma kiyyaa haaraya dhaabbachaa jira kanaafuu si waliin yeroo hin qabu si waliin yeroo kiyya gubuu hin qabu maali? Akkasumaan qoosa waanuma haaraatti dhaabbachuu hin qabdu. Jireenyi kee amma booda si dhaabbatu ammoo hin dhaabbatu dhaabuu hin dandeessu. Ismaayyuu waan amma laana dhukkubaa jira akka waan hin taane dubbadhu nan godhe. Garuu asii waan Waan feete dubbadhu ree waan feete dubbadhu ayi. Asii waan hin taane sitti fakkaatiin immoo laammas fayyeenumaan ta'a. Hidhaa addatti Kasumbii dhugdee du'u jirtu irra dhaaddatti. Rabbi si haa fayyisu. Rabbi si haa fayyisu dhaggeeffadhu dura. Ayi. Rabbi si haa fayyisu. Akkam fayyuuf naaf hin kadhatin gaafan fayye immoo sittiin taphadha kuphaatti sitti taphadhaan yoo shira yaade hagam akkan ga'u na beekta waan ta'eef jechuudha. Takka ansi darani. Kanaafuyyuu sirreeffadhu amala kee akka duraanitti akka samoona viidiyoo wajjin waraabaa turreetti amala kee sirreessi. Waa maaluma gidaara woo ta'e kan isleen woo du'i. Jedhaa itti hojjetu ayi. Sare yoo ta'e wara ayi yoo adda ta'e jaari saala nan gubin dhaggeeffadhu natti afaan hin banin nas hin gubin. Waa takka na godhuu dandeessu. Waan takka na godhuu dandeessu waan takka. Anaan guutuu maatiin kee guutuun sin dhiibbammaa booda kana beeku. Yoo nuti jiraachuun barbaadin nun alatti. Na dhagaye na dhagaye na dhagaye wal gurra daate kottaa guutuun keessanuu. Mataan dhaabbachuu hin dandeessu ati maatii yoo barbaadde jechuudha. Jireenya koo maatiitu gaa'ela humnaan jettu kana laaffa beeku mataan dhaabisu. Samii seeni khalaas yoo fete gaggeessi yoo fete du'i una boru khalaas. Afaan baninarraa yoo fete du'i biyya keessa dhagaye yoo fete du'i biyya keessa seeni biyya keessa anaa bilbila akka Mustafaa Alfoonii diraamaa dalagisan ittiin agarsiisu. Wanni afaan banteetu. Dhaggeeffadhaa daawwattoota hordoftoota keenya afaan banuu jirti akkuma argaa jirtan summii dhugee jechuu jirti. Summii dhugee Hayilamaariyaam hospitaal maarree hin beekun Adaamaarraa kiiloomeetira meeqa akka fagaatu hin beekuni achi jiratti rabbi isii haa fayyisu. An kanaa wajji waan akkanaa kanaa wajjin waan hin qabu. Wanni jazbaan na aarsitee miira keessa na galchite. Summii dhugee maal maal nama dubartoonni dhaggeeffadhaa asumaaniin dhaamsa tokko dabarsuu barbaada. Dubartoonni dhiira isin hin jaalanne jecha summii dhugdan. Dhiirti dubara isin hin jaalanne jecha summii dhugnattanii waan hin taane keessa laatan. Haa ofirraa dhiisaa. Dhiirtiin isa hedduu jira, dubartiin isa hedduu jira. Maaluma taata yaa Rabbi isin hin jedhu. Maal taata ni maraatanii isin fayyaan qabdanii? Kana isin jechuu barbaada. Waan akkanarraa of eegaa. Ani takkaa dubartii jecha of ajjeese jedheen beeku. Maaliif dubartiin ismilee takkaa jira. Yoon barbaade sanii barbaadee dhaqee fudhachuu karaa Rabbiin keenya nurraa fedhu sanii. Isinis gaafa barbaadde dubartiinis haaluma kanaan deemtee dhiira tokkotti heerumuu barbaaddi. Har'a immoo fakkeenyaaf dubartii takka qabadhee waliin deemee zanaa jedhee sanii waliin bashannanu maal godhadhee takka iskoortaa godhadhee wajjin deemee gaafaan ammoo fuudha barbaadee takka kartoona keessa jirtu barbaadee kartoona keessaa baanee fuudhu isii sanoo isii sana eenyuun fuudha? Isii fakkeenyaaf ati kartoona irraa bantee waliin sin jaaladha bar jaalalleetii jettee waliin deemtee waa meeqa wajji taate isii san eenyutu isinii fuudha deebi'ee? Hara wanni akkanaa nurraa hin barbaachisu. Of haa eeynu. Waan akkanarraa of qusachuu qabna. Namoonni baay'een gizee dubartii takka fuunee jaalannee maal jennee isuma san isuma waliin yaane sani bultii hojii ijaaruu qabna. Yoo immoo bultii hojii hin ijaarre dubartii irraa fagaadhaa, hojjadhaa, of jijjiiraa. Ta baratu jirtus fakkeenyaaf dubartii har'a osoo mana barumsaa jirtu osoo barachaa jirtu sin jaaladhatti isiin sun ammoo sirriitti of kennitee barumsa isa dhiibsee gaafa isiin jaalala keessa kuttee maal gootee waa meeqa waliin laaqqattan boodarra ganaa si dhiisee faa jettaan asirratti yeroo isiin barumsa ishii si jecha dhabde waa meeqa kaayyoo ishii dhabde as deeftee ati achi si dhiisettan yeroo ati waan agartee agartee isii si dhiisettan kanaafuu isiinoo carraa dhabde yeroo kana barumsa duraan kutaa saddeeffaa kutaa sagalfaa kutaa 12ffaa murte ganaa waggaa 3ffaa 4ffaa teessee deebi'uudhaaf yaalii gooti. Maaliif kaayyoo isii karaa irraa murtee jirta waan ta'eef. Kakkana kaayyoo kutaa namaan ta'inii yoomiyyuu taanaan barumsi itti fufaa wallaalaan wallaalli ni kufaa barumsi itti fufaan jedha. Kanaafuu barattoonni jabaadhaa jaalalatanii barumsa keessan hin murinaa isin jechuu barbaada. Kanaafuu yoo isin dheerannee jiraanne dhiifama nu godhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye.